أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده. سبحان ربي كل كل الذي إني أسرى ديم بعبده قبل إسات نبي محمد صلى الله عليه وسلم ليلا هل كان قرابودا خنديمين سن ربي كل كل من المسجد الحرام مسجد خبج مرة مسجد حرام الرّ ثم مسجد مكة مكرها إلى المسجد الأقصى جما مسجد الرافقو خنته جتشو مسجد الحرام الرا خنفقو تهتي ربين إسان ديمي قل قلاوي الذي ربين مسجدني فقو سنو باركنا خم بركا غوني حوله مقا إسا خم بركا غوني مقا نسا تمراس لجينيس بشانيس أكسمت اللي ايرولي أدى أدى kan barakaa goone rabbiin qulqullaawee jaa rabbiin linuriyahu akka garsiisnuufi ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam min aayaatinaa aayatawwan keenya gurguddarra jannatallee arkee ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi ol bahu cadaaballee arkee sidratul muntahaa arkee hatta shikimii lawxil maxfuud katti barreeffamullee dhagahee jira ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam. Duba salaata ol baheeti guyyaa inni deeme sun manaamaanii miti zaahiraani Jibriil fuudheeti buraaq irra kaa'e akkasitti deemee jechuudha. Zaahiraan. Duba mallattoo adda addaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala agarsiise sunirraa ambiyaa hunda rabbiin subhaanahu wa ta'aala agarsiise jechuudha. إنه ربين هو السميع أكان دجهادا البصير أكان أركادا. وآتينا نتني خنينيف موسى داف وآتينا نخنينيف موسى الكتاب موسى داف كتاب توراة خنني خنينيف وجعلناه كتاب توراة خنني قوني هو وجعلنا نقوني هو كتاب خنا هدى كأجئلتا لبني إسرائيل إلما نبي الله يعقوب كأجئلتا إسانيف قوني. دبا إيغاسيني جنين ألا تتخذوا أكهن قدني من دوني ناقدتي وكيلا تيسا تقولي أكهن قدني تيسا تقولي معبودة جبرما تقولي أكهن قدني خنا جنين ذرية يا إلمان نداءاتها في أسقيسا ذرية يا إلمان من نما حملنا باني مع نوح دوني نبي الله نوح وجين يا نما باني إنه بر نبي نوح عليه السلام كانت هجرة عبدا قبرتش شكورا قالت ربي في قلت هجرة ذرية يا إلمان من حملنا نما باني مع نوح نبي الله نوح وجي يا إلمان نتباني نوح وجي دوني سفينة إنه بر نبي نوح كانت هجرة عبدا قبرتشا شكورا ربي في قالت قلت تهيبر وقدينا نتبيسي سقوني إلى بني إسرائيل قرأ إلمان نبي الله يعقوب نتبيسي سقوني في الكتاب كتاب إساني خيست كتاب خم توراة خيست يجو سان خيست نتبيسي ستقوني مال جتشو لتفسدن بدي بلسو دافتيسني في الأرض دتشي تنخيستي بدي بلسو دافتيسني دتشي تنخيست بدي فجأسو دافتيسني في شرطين سيدا فولدرو إسين بدي بلسو دافتيسني مرتين ترالم تراتك زكريا أجيسودان تراتك مو يحيى أجيسودان إسين ترالم دتشي تنخيستي بدي بلسو دافتيسني ربيتو جا ربيتو كتاب إساني خنخيستي إساني تهمي يجوني بيخنا تخيس جرا كتاب توراة خيسة ها ربين قوام فولا دراتيس له يعلم ما بين أيدينا وما خلفنا وهم ده بيخامي ولا تعلن خني ألتاتنيفو المنا ما خنرتي علوا ألتهنسا. Kabiiraa guddaa ta'e kani ol taataniifu janneeti Qur'aana isaanii kana keessatti beeysisa goone. Takka wala ta'lunna kani boontaniifu, kani boontaniifu, wala ta'lunna kani boontaniifu, culuwwan ol tahinsa, kabiir boonisa, kabiira boona guddaa kan tahe kani boontaniifu. Fa'idaa jaa'a hoggaanii fi dhufe wa'du uulaahumaa ballamni lamaanirraa ka duraa hoggaanii fi dhufe. Rabbiin ballama lama seene agarteemi, taraa lama badii balleessitanii jeeni, taraa sanirraa kan duraa tokko yoonii fi dhufe, takka yoo irra dhaamsite sittiin sin ga'u hin ga'uufi namni biizii ta'uu isaan beeku, takka irra dhaamsiteemi bakka lama irra dhaamsite jaammaa nama godha. Maamad siin baana bar itti dawwaliiti qaraatirraan jira jeen qabba. Egaa namni guutuu akka sirra bilbile lammaffaa sirra bilbilee sirra dhaamsinaan haa jijjiraa beekaa qaba. فإذا جاء هقاني في دفئ وعدوا بالمني أولاهما لمان الرا خندرا هقاني في دفئ، بعثنا نتيني إرجنا تكامو نشومنا عليكم مسن الرت عبادا لنا قبروتن نفته إسن الرت شومنا، أولي بأس saahiba, ulii saahiba ba'asin lola shadiidin akkaan jabaa kan tahe isinirratti moosifnaa, isinirratti goonaa, saahiba lola akkaan jabaatu jechu. Fajaasuu warreen deemanii isinirratti shoomnaa, khilaala diyaar manneen keessan keessa deemanii ka isin azzaban agarte sanii isinirratti goonaa jeen Rabbi. Buktunassar durarratti Buktunassar jaan gizeen bayna ulamaa ikhtilaafaa jira as keessatti. Kan duraa warreen Jaalut maali Jaalut ja'aniis ni jira, ka lammaffaa Buktunassaris kan jiru ni jira. Akkasumatti illee Buktunassar dura fidanii boodarrattis Barkiyaa kan jaamus kanaas ni godhanii. Walcilmu cinda Allah. Fajaasuu kan deeman isin irratti shoomna, khilaala diyaar gandeen keessan keessa, ganda keessa seenaniiti isaan kana fixuu turanii jechuu. Wakaana tahe wacdun ballamni Rabbii mafcuulaa dalagamaa tahee jechuu, murteeffamaa tahee jira. Ka Rabbiin Qur'aana san keessatti jeesan ballamni Rabbii san dalagamaa tahee jira. Thumma eegasii radadnaa, summa eegasii radadnaa lakum isiniif deebifne, alkarrata angollee lammaffaa isiniif deebifne. Eega isaan kana fixe booda isaan hanga xiqqaa takkootu hafe, xiqqeenyuma kanaa wajjiin Rabbiin angoo isaanii tana deebiseef. Thumma eegasii radadnaa ni deebifne, lakum isiniif, alkarrata taraadhaa misila karraan asirratti angoo, alkarrata mootummaa isiniif deebisne, alayhim isinirratti. Wa amdadnaakum duba isin qananiisnee, biamwaaliin horiidhaa fi wabaniina ilmaan hedduudhaanis, horii hedduudhaanis isin qananiisne. Wajacalnaakum duba isin goone, akthara hedduu, nafiiraa gama tuuta waraanaatiinis hedduudha isin goone. فإذا جاء هقاني في دفه وعد أولاهما ballamni lamaanirraa kan dura hoggaanii fi dhufe، بعثنا عليكم isinirratti shoobne، عبادا لنا gabroottan nurraa tahe isinirratti shoobne jee Rabbiin, ulii ba'asiin saahiba qixaaxa akkaan jabaatu, warra qixaanni isaanii akkaan jabaatu Buktunassar isaanirratti shoomee jechuudha. Fajaasuu warreen deemanii, khilaala diyaar ganda keessan keessa deemanii ka isin qixaaxan isaan kana isin irratti shoomne. Thumma eegasii isaan kun isaan fixne. Wakaana tahe wa'adan ballamni Rabbii maf'uula dalagamaa tahe. Thumma eegasii radadnaakum eega isaan fixe booda haga xiqqaa takka hambise, isaan azabee bakka takkatti nam dhibba meeqa fuudhee bakka takkatti isaan kana fixa jechuudha. Eegasii thumma radadnaakum. Ni deebifne lakum isiniif alkarrata mootummaa teessan isinii deebifne jee Rabbiin. Alayhim isaan irratti. Wa amdadnaakum duba isin qananiifne. Bi'amwaaliin horii hedduudhaan isin qananiisne. Wa baniina ilmaan hedduudhaan illee ammallee isin qananiisne. Waja'alnaakum duba isin goonee akthara nafiiraa hedduu tuuta waraanaatillee isin goone warra waraana keessatti heddummaatee isaan kana ofirraa dhoorku kana hedduu isin goone jeen Rabbiin. In ahsantum yoonii fi gaarii daleydan Ahsantum gaariin teessan li'anfusikum lubbuma teessaniifi. In ahsantum yooniifi gaarii daleyde ahsantum gaariin teessan sun li'anfusikum lubbuma teessaniifi. Man amila saalihan falinafsi. Wa in asa'atum yooniifi immoo hamtuu daleeydaniis falahaa ay facalayhaa isinumarratti taati. Hamtu yoo daleeydees sumarratti malee walaa tadiru waaziratun wizra ukhraa. Dilii nama tokkoo kaan hin baadhatu jechuudha. Fa'idaa jee Rabbiin amma yeroo jaa'a dhufe wa'adul aakhirati Baallamni ka boodaa hoggaaniifi dhufe. Ka lammaffaa hoggaaniifi isin Yahyaa ajjeeftan. Ka duraa eenyu ajjeesan? Zakariyaadha moo Yahyaadha? Akkamitti? Ka duraa eenyu ajjeesan? Yahyaadha malee. Akkasiin? Zakariyaadha. Zakariyaa. Ka lammaffaa hoggaaniifi Yahyaa ajjeessan. Fa'idaa ja'a hoggaaniifi dhufe. Wa'dul aakhirati ballamni kan boodaa sun hoggaaniifi dhufe hoggaaniifi Yahyaa ajjeeftan. Hii maalitti qaddarna ba'athnaa alaykum cibaadan lana gabroottan nurraa ta'e isin irratti shoomne barkiyaa liyasuu'u akka hammeessaniif ilaal Wujuuhakum fuula keessan akka hammeessaniifi gabroottan nurraa ta'e isin irratti shoomne. Gabroottan nurraa ta'e isin irratti shoomne liyasuu'u akka hammeessaniifi wujuuhakum fuula keessan. Waliyadkhuluu akka seenaniifi almasjida masgida aqsaa san akka seenaniifi. Kamaa dakaluuhu akkuma seenanitti awwala marra taraa dura seenanii seelanaa fi waan keessa jiru hundaa'u fudhatanii masgiiduma Aqsaa kana handhuurfatan kan isaanii kana godhan. Isaan keessaa ari'anii jechuudha. Jarri kun akka gaafa duraa isaan akkas godhanitti ammallee taraa lammaffaa kana isin keessaa yaafnee akka masgiida san seenanii waan barbaadan akka fudhataniif. Kana goonee jee Rabbiin. Ammallee waliyutabbiruu akka halaakaniif ilaal. Wanni isin irratti shoomneef akka balleessanii fi maa calaw waan isaan injifatan waan isaan injifatan san akka tatbiira akka balleessanii fi nuti isin irratti moosifne. In ahsantum yoonii fi gaarii dalaydan yaa ilmaan banu Israa'il ahsantum gaariin teessan li'anfusikum lubbuma teessanii fi wa in asa'atum yoonii fi hamtummoo dalaydan falahaa fa'alayhaa isinuma irratti taati. Fa'idhaa ja'a hoggaanii fi dhufe laal wa'adu al-aakhirati baallamni ka lammaffaa sun hoggaanii fi dhufe. Baallamni isin hoggaanii fi Yahyaa ajjeestan hoggaanii fi dhufe ba'athnaa alaykum isin irratti ergine takkaa shuumne gabroottan keenya nurraa tahee isin irratti shoomne liyasuu'u akka hammeessanii fi wujuuhakum fuula keessan akka hammeessanii fi isin irratti shoomne waliyadkhuluu akka seenanii fi almasjida masgida akka seenanii fi kamaa dakhaluuhu akkuma seenanitti awwala marra taraa duraa akkuma seenanitti waliyutabbiruu akka halaakanii fi ammallee wanni isaan isin irratti gooneef maa calaw wanni isaan injifatan sun akka isaan halaakanii fi tatbiira halaakamiinsa. Asaa rabbukum jeen asaan maali jenne ta haqiiqa jenneemi rabbii fi rasuulli hoggaanii fi asaa jaan akkam. Dhugaadha. Asaa, dhugaadha, Rabbukum, Rabbiin keessan dhugaadha, an yarhamakum, isiniif rahmata godhuun dhugaadha yoo waan kanarraa deebitan. Yoo waan kanarraa deebitan Rabbiin keessan dhiifama isinii godhuun dhugaadha. Wa in cudtum, yooniif immoo badii tanatti deebitan, hamtuu tanatti yooniifi deebitan, macasiyaa tanatti yooniifi deebitan, cudnaa, nutis qixaaxa keenyatti ni deebinaa. Rabbiin yoo ati badirraa deebi'uu dadhabde, hamtuu yooniifi san lakkisuu baatti, cudnaa, nutis badii sirratti dalaguu kana hin dhiifnu jaa Rabbiin. Karuma biraatiin Rabbiin galata sii galcha. Harki kee kun yoo badii dalaguu dhiifne, Rabbiin qixaaxa isaatiin sinuma qixaaxa. Rizqiidhaan si qixaaxa, jaartiidhaan si qixaaxa, ilmaaniin si qixaaxa, waan adda addaatiin si qixaaxa, si qaba. Asaa rabbukum, Rabbiin keessan dhugaadha, an yarhamakum, yoo isin badii lakkiftan rahmata isinii godhuun dhugaadha. Yoo badirraa adabattan rahmata Rabbiin isinii godhuun dhugaadha. Wa in cudtum, yoommoo baditti deebitan, yoo hamtutti deebitan, macsiyat deebitan, cudnaa, nutilleen badii isin irratti dalaguudhaaf ittuma deebina jeesinitti. Akkasi bar gorsii kun gariin namaa achitti ifirratti as fidila. Nutuma kanaahu Rabbiin nu gorsu jira Quraanni, lillatii hiya aqwamu wa yubashshiru almu'miniin. Waja'alnaa, nuti ni goona, jahannama, ibidda jahannam kana ni goona, lilkaafiriina, kaafiraaf, hasiiraa, afaadha goona, afaadha isaaniif goona. Inna haadha alqur'aana, bar Qur'aanni kun kan isin harkaa qabdan kun kana jaa Rabbiin, yahdii, bar ni qaceelcha, lillatii, isiidhaaf qaceelcha, hiya aqwamu, tarra qaceelloo taatee fi isii irra qaceelloo taatee fi qaceelcha. Qaceelcha waa hundaati jechuudha. Wayubashiru, ni gammachiisa, almu'miniina, mu'mintoota gammachiisa, alladhiina yacmaluuna assaalihaati, warreen dalagaa gaggaarii dalage san gammachiisa, anna lahum, isaaniif tahu, ajran, galata, kabiira, guddaa tahu kanaan isaan gammachiisa. وأن الذين، أمو إسانوان، لا يؤمنون، ورين هن أمن، بالآخرة، جندر بودت خن هن أمن، أعتدنا، دبنو تني لهم، إسانف، عذابا، قطعة، أليما، لا ليساته إسانف قبيسني. ويدعو الإنسان جلال، ilmi namaa kun ni kadhataa, bisharri, hamtuu firratti kadhataa. Ilmi namaa hamtuu firratti kadhataa. Ilmi namaa kun du'aa'ahu bilkhayri, akkuma gaarii ifii kadhatutti hamtuullee ifirratti kadhataa. اللهم إن كنت هذا هو الحق فأمطر علينا من السماء حجارة من جاني. يا رب، نبي خيخون dhugaa yoonii fite samirraa dhagaa nurratti roobsi jaanii jechuudha. Hamtuu, yaa Rabbi na balleessi, na halaake, yoonii fi wanni akkanaa taate anuma kanaa na fudhadhuu jaanii lubbuu isaanii tanarratti ni kadhatanii ilmi namaa. Du'aa'ahu bilkhayri, akkuma isaan gaarii ifirratti ifii kadhatanitti. وكان الإنسان، ilmi namaa tahee jira, عجولا, jarjaraa tahee jira. Waa hunda keessatti jarjaraadha ilmi namaa. وخلق الإنسان من عجل፣ ችኩይ ነው ilmi namaa፣ በጣም ይቸኩላል። عسى ربكم، Rabbiin keessan dhugaadha, أن يرحمكم، isiniif rahmata godhuun dhugaadha yoo isin badirraa deebitan. وإن عدتم، yoo deebitan baditti, عدنا، nutis ni deebina beeka. وجعلنا، maalii ni deebina? Qixaaxa keenyaanii isinitti deebina. Qixaanni isaa gaa Rabbiin kanuma sirraa gubbaa sit dhufu sayin hin eegin. Ilmaaniinis si qixaaxa yoo fedhe, jaartiinis, jaarsaanis, riskiidhaanis chistaa si godhaati. Chistaa humaa takka harkaan qabne si godha bakka. Ati adabachuu diddeemi, miskiinummaa tana sirraa hin fuudhu Rabbi. Yoo hin toobatin, yoo hin deebi'in badii sanirraa, miskiinummaa si gallakkisa. Salaata ati jammii gootu kanarraa yoo niif hin deebi'in, salaata afur salaattu kanarraa yoo hin deebi'in, Rabbi woomaan si qixaaxa. Atuu ni beekta waan itti si qixaaxu san. وجعلنا، duba ni goona, جهنم، jahannam. Lilkaafiriina, kaafiraaf ni goona, hasiira, afaadha goona. Inna haadha alqur'aana, bar qur'aanni kun kan isin harkaa qabdan kun, yahdii, ni qaceelcha, lillatii hiya aqwamu, irra qaceelloo ilma namaa isii qaceelloo taheefi qaceelcha. Wayubashiru, ammallee ni gammachiisa, almu'miniina, muumintoota ni gammachiisa, alladiina, isaanowwan, yacmaluuna, dalagan, assaalihaati, dalagaa gaggaarii dalagan isaan ni gammachiisa, anna lahum, isaaniif, ajran kabiiraa, ajrii guddootu isaaniif jira jechuudhaani isaan gammachiisa. Wa anna alladhiina, ammoo isaanowwan, laa yu'minuuna bilaakiratti, warra aakiratti hin amaniniif, a'tadnaa, nuti qopheessinee jirra, lahum, isaaniif, adaaban aliima, adaaba laaleessaa tahee isaaniif qopheessinee jirra. Wayadcu, ni kadhata ilmi namaa, al-insaanu, ilmi namaa, bisharri, hamtuudha ifirratti kadhata, hamtuudha ifirratti kadhata. Du'aa'ahu bilkhayri, akkuma gaarii ifii kadhatutti hamtullee ifirratti kadhata. Wakaana, tahe, al-insaanu, ilmi namaa, ajuula, jarjaraa tahe, chukkulloona akkana jedhan. Wajacalnaa, duba ni goone, alleyla, halkanii fi wannahaara, guyyallee ni goone, halkanii fi guyyaa ni goone. Maal? Aayatayni, mallattoo dandeeytii calaamaa Rabbitti nama qaceelchu lama goone, dandeeytii Rabbitti nama qaceelchu lama goone. Famahawnaa, duba ni gurraachoomsine, takka ammoo ni hayne, aayatan, mallattoo, alleyli, halkan ni gurraachoomsine, takkaa ni hayne, ifaa isii keessaa hayne jechuudha. Famahawnaa, ni hayne, aayatan leyli, ifa halkanii keessaa hayne, keessaa fuune jechuudha. Ni hayne akkasi fassara. Takka famahawnaa, ni gurraachoomsine, aayatan leyli, mallattoo halkanii sun ni gurraachoomsine. Wajacalnaa, duba ni goone, aayatan, mallattoo, annahaara, ta guyyaa ni goone, mubsiratan, agartee mul'attuudha goone, iftuudha goone, iftuudha goone. Litabtaguu, maaliif akkana goone ta guyyaa? Litabtaguu, akka barbaaddanii fi, fadlan, rizqii, min rabbikum, rabbii keessanirraa akka deemtanii barbaaddanii fi. Guyyaan maaliif? Rizqii keessatti barbaadanii. Halkanoo akka haaratti baafataniif. Wajacalnaa nawmakum subaata, haara baafannaa isinii goone jaa Rabbi. Guyyaa immoo litabtaguu fadlan min rabbikum, rizqii akka keessa barbaaddaniifi malee akka keessa raftaniifi mitii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walitaclamuu, akka beeytaniifi ammallee guyyaa kana wanni gooneef, cadada siniina, lakkoofsa amataa. Guyyaa yoonii fi lakkooyte guyyatti meeqa lakkoofsi amataa? 360. Yoo aduun taate hoo meeqa? 363, 63 yoo aduun taate. Ji'aan ha ha 63 ni jedhan akka. Wal hisaab, ammallee lakkoofsa herrega keessanii akka itti beeytanii fi. Fakkeenyaaf torbaan guyyaa 7, baatiin guyyaa 30, akkasumatti illee qaaxaroo gizee hisaaba walirraa fudhattan hisaaba keessan, lakkoofsa hisaabaa akka isin beeytanii fi kana goone. Wa kulla shay'in, cufuma waa hundaa hujii Rabbiin, fassalnaahu, gargar baafne, tafsiilaa, gargar bahiinsa adda baafne. Waanuma Rabbiin addaan hin baafne takka illeen hin jirtu, obboleeyyan kiyya, wallahi. Wajacalnaa, duba ni goone, alleyla, halkanii fi, wannahaara, guyyaa ni goone, aayatayni, mallattoo dandeeytii Rabbii lama goone. Famahawnaa, duba ni hayne, aayata alleyli, aayata halkanii ifaa keessaa hayne. Wajacalnaa, duba ni goone, aayata nahaarii, mallattoo kan guyyaadhaa ni goone, mubsiratan, iftuudha goone. Litabtaguu, akka barbaaddaniifi. Fadlan rizqii min rabbikum, rabbii keessanirraa akka barbaaddanii fi guyyaa kana goone. Walitaclamuu, akka beeytanii fi ammallee cadada siniina, lakkoofsa amataa akka isin beeytaniif. Guyyaanis ni lakkaawama, guyyaadhaan ni lakkaawama jechuudha. Wal hisaab, ammallee herrega lakkoofsa keessanii akka beeytanii fi وكل شيء cufuma waa hundahu فصلناه nuti gargar baafne تفصيلا, gargar bahiinsa. Ayata kana garaa nama balleessaadhaan katti aanu laal. وكل إنسان cufa ilma namaa kana hundahu jaa rabbiin. وكل إنسان cufa ilma namaa kana hundahu, mu'minaas, kaafiraas, ha islaamaas, hunda isaanii ilma namaa kana hundahu ألزمناه isa qabsiifnaa طائره, galmee hojii isaa, galmee dalagaa isaa nuti ilma namaa kana hundahu ni qabsiisna. في عنقه, morma isaa kana keessatti waan ati addunyaarratti hojjatte, toltuu taatu, hamtuu taatu, morma keetitti sii rarraafamti. ونخرج له isaaf baafna يوم القيامة guyyaa qiyaamaa isaaf baafna كتابا kitaaba isaa يلقاه kan qunnamu منشورا, banamaa kan tahee qunnamu kana nuti guyyaa qiyaamaa isaaf baafna. Ilmi namaa kun guyyaa qiyaamaa galmee inni addunyaa tanarratti hojjete, toltuu taatu, hamtuu taatu, morma isarratti galmeen isaa tun fannifamtiifi jechuudha. Duba ni ja'amaan وقيل ni ja'amaan yeroo san اقرأ qara'i ja'amaan كتابك kitaaba kee kana qara'ii كفى siif gaha بنفسك lubbuu tee tanaaf ni gaha اليوم arraan tana حسيبا ragaa ta'uudhaaf siif gahaa kunu. يا الله ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. Guyyaa sanila maali kitaabni galmeen tun xiqqoodhaas guddoodhaas hin dhiifne gaafa je'ee namni rakkatu san jechuudha. Arra yoo adabachuu diddee guyyaa san galmeen tun sirratti baati jechuudha. وكل إنسان cufa ilma namaa kanaa, ilma aadam hundahu jechu, ilma namaa kana hundahu ألزمناه nuti ni qabsiifna طائره galmee dalagaa isaa sun ni qabsiisna في عنقه morma isaa tana keessatti, morma isaa tana keessatti galmee isaa ni qabsiifna. ونخرج له duba ni baafnaaf galmee sun يوم القيامة guyyaa qiyaamaa يلقاه ka inni qunnamu كتابا يوم القيامة guyyaa qiyaamaa كتابا kitaaba galmee يلقاه ka inni qunnamu san منشورا banamaa kan teessan kan qunnamu san isaaf nuti ni banna, ni baafnaaf. Duba ni ja'amaan, isaanumaan jaama bar, ilma namaa kanaan jaama اقرأ qara'i ja'amaan اقرأ qara'i كتابك kitaaba kee kana qare, galmee tee tana qare, tasirra fannifamte tana qare. كفى siif gaha بنفسك lubbuu teetiif ni gaha, ragaan nama biraatillee hin barbaachisu. اليوم arraan tana عليك sirratti حسيبا ragaa tahuudhaaf siif gahaa qare'e. Wal hundi ni qara, abbaan fedhe jechuun waan hamtuu inni dalage gaafa san namu ni qara jechuun. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة, xiqqoos guddoos kan hin dhiifne maali kitaabni kun jedhe gaafa namni waywaatu jechuun. Duba ani isiniifiin himaa jaa rabbiin, kuno dhageessanii gurra qabdanii isinii hime. Ammoo addunyaarratti aakhiraan akkana, addunyaarrattiin isinii dhaama. من اهتدى namni qaceele addunyaarratti ilaal. من اهتدى namni qaceele فإنما يهتدي barka ni qaceelu فلنفسه lubbuma isaatiifi, geelee isiitiifi miti, saahiba keetiifi miti, kan qaceeltuuf matuma keetiifi sin jaa rabbiin. ومن ضل namni immoo jallate. فإنما بر يضل خني جلت عليها إفمرت جلت مالي نما برا هما تكلم ميدون دندو هذا أبا خيتس ميدون دندسو، obboleeyyan keetis miidhuu hin dandeessu, hiriyaa keetillee miidhuu hin dandeessu, matuma kee miita malee. Walaa taziru, waa hin baadhattu, wizratun, dilooytuun, wizra ukhraa, dilii nama biroo abadan hin baadhattu. Akkana jaa Rabbiin. Wamaa kunnaa, nuti immoo isin hin qixaannu, wamaa kunnaa, nuti waa hin taane, mucadhibiina, kan qixaannu waa hin taane, hattaa nabcatha rasuulaa, haga nuti ergaa ergunutti nuti ka qixaannu waa hin taane. Man ihtadaa, namni qaceele, فإنما يهتدي, kani qaceeluuf, لنفسه, lubbuma isaatiif, matuma keeti malee kani fayyaddu. Yoo ati qaceelte nama takkallee hin miitu, Rabbuma gammachiifta, lubbuma teetii fi qaceelta jechuudha. Namni illeen sirraa jaalate yoo fi qaceelte. ومن ضل, namni immoo jallate, amma Rabbii qixaaxaan sii dinniineeti beeyta, azaabaan siif dinniineeti, ammoo waan siif tahu si himu jira, beekadhu. Qaceeli yaa ilma namaa, qaceelloon matuma keetii fi. ومن ضل, namni immoo jallate, فإنما يضل, kani jallatu, عليها, lubbuma isatti irratti jallata malee nama biratti irratti hin jallatu. ولا تزر, waa hin baadhattu, وازرة, dilooytuun takka, وزر أخرى, dilii nama biroo hin baadhattu gonkumaa'u. Abbaan deema nyaateef abbaa ilmoon afaan hin mi'aawu jaaniin akkasiin akkasii bar. Dilii tee namni biraa hin baadhatu hin danda'u, namu የራስህን ነው በቃ keetuma. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا siin jaama atis namutu نفسي نفسي. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ, cufa ilma namaatiifu, شأن, haalattii takkaa jira jeeban Rabbii, يغنيه, keeysa duroomsu san barbaada malee teesirraa dhaqqabaa boo dilii teesirraa fudhachuu. Ilmi namaa hundinuu dilaawaadha. وما كنا, nuti waa hin taani, معذبين, qixaaxoo waa hin taani, حتى, hanga, نبعث, nuti erginutti, رسولا, ergaa erginutti nuti nam tokkollee kan qixaannu waa hin taani. وإذا أردنا, hoggaanii fi nuti feeni, أن نهلك, nuti balleessuu hoggaanii fi feene, قرية, mandara tokko hoggaanii fi balleessuu barbaanne, أمرنا, nuti ni ajajnaa, مترفيها, qanani'oo ganda sanii nuti ni ajajnaa. Duba ajaja keenya hoggaaniif itti kannine, ajaja keenya lakkisaniiti, ففسقوا فيها, dachii tana keessatti badii adda addaa hojjetanii, badiidhaan dachii tana hoggaanii fi balleessan gizee san maali? Rabbiin qixaaxuu haqa qaba gaa. فحق, ragga'e, sabate, عليهم, isaan irratti, القول, cadaabni keenya isaan irratti sabate, فدمرناها, duba nuti balleessine, تدميرا, balleessuudha isaan balleessine. وكم, hedduudha jaa Rabbiin, وكم, hedduudha, أهلكنا, kani balleessine, قرية من القرون, mandara heddurraa kani balleessine hedduudha. Maaliif deemtanii hin laalle? Rabbiin akkanani. من بعد نوح, eega Nabiy Allahi Nuux booda mandara hedduudha nuti balleessine, mandara ummata warra Caad, warra Thamuud, warra akkasumatti illee Madiyan, qawmii ummata Nabiy Allahi Luut. Karumarra jirtiimi. وإنها لبسبيل مقيم, karumarra jirti bar, namuu dhaqee ilaaluu ni danda'a. Kanaaf وكم أهلكنا, hedduudha nuti kanii balleessine, من القرون, mandara heddurraa nuti hedduu balleessine. Yoo isin adabachuu baattan, qixaaxa kiyya kanaas sodaachuu baattan, qaceeluu baattan, amma isinii nu dinniinu jira Rabbiin. Ammoo nuti ergaa maletti waa nama hin qixaannuuf. Ergaan addunyaa bakka hunda walii geega, bakka hunda waliin gahe jechuudha. وكفى, nigaa. Birabbika Rabbii keetiif yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidhunuubi cibaadihi dilii gabroottan isaatiif Rabbiin keetuu gahaadha. Khabiiran akkaan beekaa tahuun isaa gahaadha. Basiira arkaa tahuun isaa gahaadha. وكم أهلكنا من القرون مندر هدودة هلاكني من القرون من بعد نوح بودا وكفى نجها بربك رب خي بالذنوب بدي عباده قبروت نساتف نجها خبيرا بيخاته دافي بصيرة أركاته داف رب جهادا. من كان نمنته يريد العاجلة دنيا جرجرتو تنا نمني هنغنا إلى هنغنا هاغون ها نجي أم تكو إنكراني بر وقضى ربك تل ها سمنا سلام هيا سوران تون أكمل هدو إسين سوسيتي سوران تون سرت جلدي ما سورة تقوى صدا ربي تلي تفدني سورة كسمت اللي معجزات دادا اتي رسول الله عليه الصلاة والسلام سورة أفر جزء هنده سورة أفر هل كان قريت رف فيما رواه الألباني حديث صحيح قول خيستي تكفى سورة الإسراء قريت رفا رسول الله عليه الصلاة والسلام سورة إسراء سورة أمالي سجدة ألف لام ميم هكذا سدفة سورة الزمر سورة الزمر في سورة تبارك الملك تبارك سورة فرنك رسول الله عليه الصلاة والسلام جزيهم دكار سورة كان ججبدو خناف الدو تلتي صدا ربي سخيس في الدي قطعة ربي كان سيدر في هذا وبالله التوفيق وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والله سبحانه وتعالى أعلم. ما عقيداتي سنبا فدا فداء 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 تكون غران نيا سويتا دكين الراخاس علي ها حاملي مكي سنقناني ابدا اندي سجيتين دفه ملي ايدا وانا ها بنا عقيدا لي اوفون ما يوفا يسنو مانر كما خيتيتي هيا ما جت يا دي ما أكيد أو فامي ما باسا غانمني هاريني إسني أو فخادورة ساني قبضني ما عادل مكوري ما ها ها ساعة صدوم قبنا بر دقيقة صدوم قبنا مبافني بر ولا شيء يعجزه به. ونمان تكلمه يعجزه يتون قرتي ربي وذلك قرتي ربي تدبسيسن وذلك ربي تدبسيس دبوسن لكمال يجون قرتي قدنا قدرتي يجون قرتي دنديتي ربي تيجي. قال تعالى ربنا قلتي كجي إن الله ربنا على كل شيء قدير يجون قرتي إن الله ربنا على كل شيء قدير وهم درتو دندا داجي. وقال تعالى من ربنا كنجي وما كان الله ربي وإنتاني ليعجزه يجون قرتي خيسد دبسيس وانتاني من شيء ونمان تكلينو من السماوات ونسمي جرا في قرتي ولا في الأرض ونتج كيس جرا إنه يجون ربين كان تجرا جي عليما جتون بيخا تجرا قديرا جتون وهم داود دندا تجرا. الله علما. هيا. Oo ati sabba takka fudhadhu. Hajahaffaa, afuraffaa, walaa ilaaha ghayru. Kan Eenyu? Ati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا إله كان غبرمان جرو غيره إساب بود. بسم الله الرحمن الرحيم. عليه الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا إله كان غبرمان تكلين جرو غيره إسمال تكلين جرو. هذه كلمة كلمان كن توحيد تكتشما ربيتي التي إسين سنو دعت كوامت إليها غرسات الرسل إرغان كلها شفتما نسيتو. قال الله تعالى ربنا التنجد وإلهكم إلهين كيسن إلها واحدا إلهي توكو لا إله كان غبر ما ينجر إلا هو اسم الرحمن رحمن كتي الرحيم أكان رامتو قد أكتي يجي. قديم كدرا كتين بلا ابتداء خام الليل فغن نقلم لكنتين دائم زلالة مني بلا انتهاء كنما اللي إنم نيجو. قال الله تعالى ربي ملتين وإني هو الأول كدرات والآخر كبودات اللي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم يا ربي أنت أتي الأول قدراتي فليس انتان قبلك سيندرتي شيء وينتك وأنت أتي آخر قبودات اللي فليس أتنتان فليس وأنتان بعدك سينبودا شيء وينتك. ما شاء الله زادك الله علما. هاي عباس والباس أجايين كيسنيس نما تكو سنرى دغوفا. هاي في مايكي. خشنفة جافا يه جافا أنيو سين كيسا باسا كجافا نمتك حاجة سين تلفتني هيه هنا مايكي هنقوله مايكي لما نجي لك هاي نما هاري إلى الرا نمباسني كنامي نما هاري إلى الرا نمباسني نسوداتين ها دفعة نما تكانا في الباسي بونتو داي بونتو داي ها رب ما تسفي لها بس ها شنفة قديم بلبت قديم جنمي جافة لا يفنى ولا يبيد. بسم الله. علمنا كانت تنبرة مبر. عائشة رضي الله عنها ما جت نمنك أنفت علم برتو جت لا عائشة تهسنيت وكانت عدم منتوتا يسين لما فاجرتي ورا حديثة وديس خيسة أبا هريرة أنت إسي ده لما فان ها؟ تنبريسني أكمل دقيسات أنا خطيان دينقدنم لمن أيامتن بونتو دافي ها؟ هاي نمني برا نما هاريا. Sa'a nyaachuu jirtan gaa. Wajjin taa'aa qo'adhaati kottaa, rakkoon qabu barsuutatti yoo balleessitan maayikii isinirraa dhiisu, maayikiin isinirraa dhiisaayyee. Aya, daranii hin jirtu? Eh? Hin jirtu. Hin jirtu? Aya, eenyu obboleettii obboleettii akkuma? Nadii oofi. Arjaa kan ta'e. Nadii oofi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يفنى ولا يبيد. لا يفنى nis hin dhumu, Rabbiin hin dhumu, ولا يبيد nis hin dhabu. Oo, isaa nyaatan gaa amma. Sheekh, ofutti nyaata. Eh? Ofutti jira. لا يفنى Rabbiin hin dhumu, ولا يبيد nis hin dhumu. قال تعالى Rabbiin oltee jee cuftuu waan nama bira jiru ni dhuma, ويبقى وجه wanni hafu fuula Rabbii qofa, وجهك fuula Rabbii qofa, ذو الجلال والإكرام saahiba arjaa kan ta'e. اقرأ أوفي إقرار. إيه؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دقيقة. لا نقول ni jenna لا يفنى، لا يفنى Rabbiin hin dhabamu, ولا يبيد، ولا يبيد hin dhabamu jenna. قال تعالى كل من عليها، كل من عليها فان. Wanni dachii irra jiru hundinuu ni dhabama.